tole barattoota qaqqaalii baga nagaan gara Alii Saayinsii YouTube chaanaalitti nagaan dhuftanii har'as baayoloojii kutaa 12 boqonnaa 5 waa'ee sirna qaama namaa irratti akkasumas dabalataan gaafilee qormaataa deebii fi ibsa gahaa wajjin tiitoriyaalii paartii 12ffaa afaan oromootiin qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. So our tutorial is on new curriculum biology grade 12 unit 5 human body system plus exam question with answer and also with explanation tutorial part 12 in afaan oromoo. So don't forget your video kana laltan video kana like gochuun dagatna akkasuma Alii Saayinsii YouTube channel subscribe gochuun maatii Alii Saayinsii YouTube ta'uun dagatna. Gaha video kana like subscribe gootanii maatii Alii Saayinsii YouTube taatan wanta angadi lakkisu hundi dafee waan isin bira dhaqqabuuf kanaaf video kana like gochuun Alii Saayinsii YouTube channel subscribe gochuun maatii Alii Saayinsii YouTube ta'uun dagatna. So and also don't forget using VPN akkasuma VPN ni yookiin saayfoonii banat fayyadamtanii karaa YouTube video kana ilaaluun dagatna. Sababni isaas gaafa VPN yookiin saayfoon fayyadamtanii video kana ilaaltan video quality qabu kasirratti isin mul'atu waan argattaniif akkasuma internet keessan saffisa waan isin dabaluuf kanaaf VPN yookiin saayfoon fayyadamtanii akka ilaaltan asumaan affeerraa kooti. So let us start our tutorial on biology grade 12 unit 5 human body system plus exam question with answer and also with explanation tutorial part 12 in afaan oromoo. So let us start. Unit 5 is human body system. Boqonnaa 5 waa'ee sirna qaama namaati. Tutorial partii 12ffaa keenya guyyaa irraa akka laallu 5.24 the eye. 5.24 waa'ee ijaati and also we see under the eye external structure of the eye. Caasaalee ala ijaa caasaalee ala ijaa kan jedhaman tutorial irraa keessatti bal'inaan kan laallota and also internal structure of the eye. Akkasuma caasaalee keessa ijaa keessa external layer tutorial partii irraa keessatti laalla. Middle layer fi inner layer tutorial partii 13ffaa keessa laalla. Sababni isaa videoon isaa gara sa'a tokko ol waan dheeratuu fi middle layer fi internal structure of the eye keessa caasaalee keessa ijaa keessa har'a kan laallu external layer qofa laalla jechuudha. And also exam question with answer akkasuma gaafilee qormaata external structure fi internal structure waa'ee external structure wajjin wal qabatu kan laallu ta'a jechuudha. So at the end of this section you will be able to explain or define the eye. Kanaafuu xumura barnoota har'aa booddee kuma xamarta barannee xumurreen yookiin laallee xumurreen booda waa ijji keenya maal akka ta'e ibsuu qabdu and also explain external structure of the eye akkasuma caasaalee ala ijaa ibsuu qabdu by listing external structure of the eye akkasuma caasaalee ala ijaa kanneen jennuun tarreessuudhaan dalagaa isaanii wajjin ni ibsitu and also explain the internal structure of the eye akkasuma caasaalee keessa ijaa keessa external layer keessatti ka caasaalee argaman fi dalagaa isaanii wajjin ni ibsitu and also give answer for the question akkasuma gaafilee external structure of the eye and also external layer of internal structure keessa gaafilee ba'an pause gochuudhaan deebii isaanii ofii keessanii ni deebistu jechuudha. So let us see one by one. .24 is the eye. 5.24 waa'ee ijaati. The eye is the sensory organ for vision. Ijji keenya qaama miiraa waa arguudhaaf nu gargaartudha jechuudha. Means that sensory organ an organ that receive and relay information about the body senses to the brain. Qaama miiraa yoo jennu qaaman wantoota qaama keenya tuqan yookiin ammoo gara sammuutti kan geessuu fi deebii sammuu keenyarraa gara qaama keenyaatti qaamoleen deebisan qaama miiraa jennaan jechuudha yookiin sense organ jennaan. So the primary function of the eye is what? It receive visual stimuli and send them to the brain for interpretation. Dalagaan ijaa inni jalqabaa wantoota mul'atan gara sammuutti erguudhaan sammuun keenya erga interpret godhee wanta san akka beennuuf kan beeknu erga ija keenyaan laalledha jechuudha. The eyeball is located in the eye orbit around a round and bony hollow which is formed by several bones of the skull. Inni bira boolla ijaati. Boolli ijaa iddoo ijji keenya keessatti argamtu yoo ta'u eye orbit kan jennuun iddoo ijji keenya keessatti argamtu eye orbit jennaani yookiin boolla ijaa. Innis
geengoo kan ta'e raawundii kan ta'ee fi boolla iji keessatti argamtu kan lafee mataa heddurraa ijaaramedha jechuudha. In the orbit, eye is surrounded by cushion of fat. Iji keenya boolla ijaa keessatti coomaan marfamtee kan argamtudha jechuudha. The bony orbit and fat cushion protect the eyeball. Kanaafuu boolli ijaa lafeen boolli ijaa fi coomni iji keenya balaan akka irra naqqabne balaarraa kan eeganidha jechuudha. To perform through assessment of the eye, it is crucial to understand the external structure of the eye and also internal structure of the eye and also the visual field and pathway and also visual reflex. Kanaafuu namni tokko qorannoo ijaa guutuu isa sirrii ta'e gaggeessuudhaaf yookiin beekuudhaaf tokkoffaa caasaalee ala ijaa caasaalee yookiin qaamolee gara ijaa gara alaatiin jiran beekuu qaba jechuudha. And also internal structure of the eye caasaalee keessa ijaa beekuu qaba. And also the visual field and pathway and also visual reflex. Akkasuma dirree fi karaa agartuu fi akkasuma reflexi ijaa beekuun murteessaadha jechuudha. So when we look the external structure of the eye, in bira caasaalee ala ijaa tokko yoo laalle parts of the eye that include the following visible externally. External structure inni jennuun partii ijaa yookiin caasaa ijaa caasaalee gara alaatiin jiran yookiin kan mul'atan kan hammatudha jechuudha. It include eyebrows. Innis maal of keessa qabata tokkoffaa eyebrow yookiin nyaara ijaa kan jennuun of keessatti qabata nyaara ijaa caasaalee ala ijaa keessaa ishee tokko. The second one is eyelid, upper and lower. Inni biraa qola ijaati. Qola ijaa kan jennuun gara oliitii fi upper lid fi lower lid kan jennuun jiru. Qolli ijaa gara gubbaatii fi gara jalaatiinis hin jiru. Caasaalee ala ijaa keessaa isa tokko jechuudha. Eyelid kan jennu yookiin qolli ijaas jechuudha. The other is eyelash. Inni biraa baallee ijaati. Eyelash isa jennuun baallee ijaa ishee rifeensa gara alaatiin jirtu ijarra naannooftee kan argamtu kun baallee ijaa kan jennuun eyelashes jennaan jechuudha. The other is conjunctiva. Inni biraa conjunctiva kan jennuudha. Conjunctivan baallee ijaatiin gara keessaatti kan argamu conjunctiva jennaan jechuudha. Baallee ijaatiin gara keessaatti kan argamu conjunctiva jennaan jechuudha. The other is lacrimal apparatus. Inni biraa lacrimal gland yookiin apparatus kan jennuuni upper eyelid qola ijaa gara oliitti kan argamu nyaara ijaa jalaatti kan argamu imimmaan kan maddisiisu lacrimal gland kan jedhamu caasaalee yookiin lacrimal apparatus kan jennuun caasaalee ala ijaa keessaa isa tokko jechuudha. The other is extraocular muscles. Inni biraa maashaalee ala ijaatiin argaman extraocular maashaaleen gara alaatiin ija keenya marsanii ija keenya iddootti qabanii argaman extraocular muscles jedhamu. Mee tokko tokkoon nyaarri ijaa qolli ijaa baalleen ijaa conjunctiva lacrimal apparatus extraocular muscles kanneen jedhaman tokko tokko mee haalaallu. Eyebrow protect the eye by preventing perspiration or fluid from running down the forehead and into the eye that causing irritation. Nyaarri ijaa dhangala'aa mataarraa gara ijaatti gadi dhufu ija akka seenee ija hin gubne kan ittisuudha jechuudha. They also help to shade the eye from direct sunlight. Akkasuma nyaarri ijaa iji keenya kallattiidhaan ifa aduutiin akka hin miidhamne haguugguudhaan yookiin itti gaaddisiisuudhaan ija keenya kallattiidhaan ifa aduurraa kan ittisuudha jechuudha. The second one is eyelash. Inni lammaffaa baallee ijaati. Eyelashes are projection of stiff hair covering the outward along the eyelid margin. Baalleen ijaa xumura qola ijaa irratti kan argamuu fi ija keenya rifeensa qaqal'oo marsitee argamtuudha jechuudha.
They filter dust and dirt from air entering the eye. Baalleen ijaa dhukkee garagaraa wantoota xuraawoo gara ijaatti dhufan ija keenyarraa ittisuudhaaf kanneen gargaaranidha. The other is eyelids, upper and lower. Inni biraa qola ijaati. Qolli ijaa gara oliitii fi gara gadiinis kan argamu yoo ta'u, it made up of skin and two muscles such as straight muscle and smooth muscle. Qolli ijaa gogaa fi akkasuma maashaalee lamarraa kan tolfame yoo ta'u, maashaalee lamaan kunniin maashaalee diriiranii fi maashaalee lallaafoo ta'an irraa kan tolfamedha jechuudha qolli ijaa. Their function or purpose is, the first one is to protect eye from foreign bodies. Qolli ijaa iji keenya wantoota ija miidhan yookiin wantoota gara alaarraa gara ijaatti dhufan ija keenya irraa kan ittisu yoo ta'u, and also it limit amount of light entering the eye. Akkasuma hamma ijaa hamma ifaa gara ija keenyaa seenus ni xiqqeessa jechuudha. To distribute tears that lubricate the surface of the eye. Akkasuma inni bira imimmaan ija keenya facaasuudha, ija keessa facaasuudhaan iji keenya dirra ija keessa facaasuudhaan iji keenya lallaafaa akka ta'u lubricate godha jechuudha, yookiin iji keenya lallaafaa akka ta'u yookiin akka hin goggogne jiidhaa ta'ee akka argamu taasisa jechuudha. The eyelid join at 2 points. Qolli ijaa pointii lamarratti kan walitti dhufu yoo ta'u, the lateral canthus, the outer. Lateral canthus kan jennu pointiin gara alaatiin argamu lateral canthus jedhama. The inner one is medial canthus. Point garri keessaa bakki qolli ijaa gara keessaatiin walitti dhufu medial canthus yookiin inner jedhama jechuudha. The medial canthus contains two things. Pacantha, two small openings that allow drainage of the tears into lacrimal system. Medial canthusin caasaa lama of keessaa qaba. Caasaa inni tokkoffaan pacantha kan jedhamudha. Pacanthaan kun qaawwa banaa xixiqqoo lama yoo ta'u, innis imimmaan gara lacrimal systemitti akka yaa'u taasisaa jechuudha. The second one is caruncle, a small fleshy mass that contain sebaceous gland. Caruncle kan jennuun qaama xinnaa flashii hamma lallaafaa ta'e fi sebaceous gland yookiin xannacha sebaceous jedhamu kan of keessaa qabudha jechuudha. The other is a white space between open eyelid is called purple fissure. Iddoon adiin iddoon qolli ijaa irraa itti banamu purple fissure jedhama jechuudha. When closed, the eyelid should touch. Yeroo iji keenya yeroo dunuunfannu qolli ijaa wal tuquu qabaa jechuudha. When open, the upper lid position should be between the upper margin of the iris and upper margin of the pupil. Yeroo qolli keenya yeroo ija keenya addaan bannu, yeroo qolli keenya yeroo qolli ijaa addaan banamu, positionin isaa iddoon argama isaa upper lidin, upper margin irisii fi yookiin murteessoo ifaatii fi upper margin of pupil yookiin upper margin agartuu jidduutti argamu qaba jechuudha. The other is conjunctiva. Conjunctiva is a thin, transparent, continuous membrane that is divided into two portions. Conjunctivan membrane haphii ifa of keessa dabarsu yookiin transparent kan ta'ee fi membrane walitti fufiinsan portionii lamatti qoodamuudha. Isaanis inni tokkoffaan purple conjunctiva that lies inside the eyelid. Purple conjunctiva kan jennuuni qola ijaa keessa sarara diriiranii argaman purple conjunctiva jedhamu. The second one is bulbar conjunctiva that covers the most of anterior eye, merging with cornea at limbus. Bulbar conjunctiva kan jennuun ija keenya gara alaatiin uwwisee bal'inaan uwwisee kan argamuu fi innis cornea wajjin walitti iddoo limbus jedhamutti walitti hidhata kan qabudha jechuudha, yookiin walitti kan makamuudha jechuudha.
The other is lacrimal apparatus. Casan external structure of the eye kan jennu inni bira lacrimal apparatus kan jennu nidha. Lacrimal apparatus consists gland and a ducts that serves to lubricate eye. Lacrimal apparatus kan jennu ni xannachootaa fi duct yookiin ujummolee ija keenya akka juudhuuf yookiin akka lallaafaa ta'uuf gargaaran kan of keessaa qabudha jechuudha. So lacrimal gland gara oleetitti argama. Innis imimmaan kan maddisiisudha jechuudha yookiin iddoon imimmaan irraa maddu lacrimal gland jedhama jechuudha. Innis inni biraa lacrimal apparatus keessa kan jiru ductidha. Ductiin kun ujummoo imimmaan keessa gara ijaatti ittiin gadi darbudha jechuudha. There is also lacrimal canal, lacrimal sac, lacrimal duct and opening of duct in the nose gara akkasuma yeroo namni tokko yeroo bu'u yoo argitan yoo laallee jiraanne imimmaan gara ijaatti yoo bu'u dhangala'aan gara funyaan keessaa inni sin baay'achuudha. Dhangala'aan sun imimmaan jechuudha. Innis karaa opening of duct gara noositti gara funyaanitti galchuun lacrimal glandin imimmaan maddisiisu bifa dhangala'aatiin gara funyaanitiin lacrimal duct keessan gara funyaanitti darbaa jechuudha. So the lacrimal gland is located in the outer corner of the orbital cavity just above the eye that produce tear. Kanafu lacrimal gland kan jennuni orbiti ija yookiin boolla ija gara gubbaatti kan argamu gara olitti kan argamu fi innis imimmaan kan maddisiisudha jechuudha. It produce the tear. The other is extraocular muscles of the eye. Inni bira maashaalee ija keenya gara alaatiin attach ta'anii yookiin maxxananii argamanidha. The extraocular muscles are the 6 muscles that attach to the outer surface of each eyeball. Maashaaleen ijaa gara alaatiin argaman kan jennuuni maashaalee ja'atu jira. Isaanis dirra ala ijaa titti maxxananii attach ta'anii kan argamanidha jechuudha. This muscle control 6 different direction of eye movement. Maashaaleen ja'an kunniin kallattii iji keenya itti naannoftu yookiin itti sochootu kallattii gara garaa ja'a kan to'atanidha jechuudha. 4 rectus muscles are responsible for straight movement. Rectus muscles kanneen jennuun maashaaleen rectus jedhaman afur sochii ijaa straight ta'an kan to'atanidha jechuudha. And also 2 oblique muscles are responsible for diagonal movement. Oblique muscles kanneen jennu maashaaleen oblique jedhaman lama iji keenya dalgatti yeroo naannoftu yookiin sosochootu kan to'atanidha jechuudha. Kanaafuu maashaaleen ja'an kunniin kallattii iji keenya itti naannoftu ja'a kan to'atanidha jechuudha. Fakkeenyaaf rectus musclein afurtu jira jenneerra. Isaanis superior rectus, medial rectus, lateral rectus fi inferior rectus jedhamu. Akkasuma oblique muscles kan jennuuni lamatu jira jenneerra. Isaan kunniin superior oblique and inferior oblique jedhamu jechuudha. Maashaaleen kunniin kallattii iji keenya itti sochootu yookiin eye movement yookiin sochii iji keenya taasiftu kanneen to'atanii dha jechuudha. The other is internal structure of the eye. Inni bira caasaalee keessa ijaati. The eyeball is composed of 3 separate coat or layer. Caasaan keessa ijaa laayerii sadi irraa kan tolfamedha yookiin internal structure ijaa yookiin caasaaleen keessa ijaa laayerii sadiitti qoodamu. Isaanis external layer, middle layer and inner layer jedhamu jechuudha. External layer caasaan keessa ijaa external layer jennuun waa lama of keessaa qaba. External layer consists sclera and cornea. Caasaan external layerin keessa ijaa waa lama of keessaa qaba. Isaanis sclera fi cornea dha jedhamu jechuudha. Sclera qaama baqqaana adii kan jedhamu fi akkasuma cornea isa jennuun kan of keessaa qabudha jechuudha. Sclera is white visible portion
Scleria kan jennuuni baqqaanni adiin qaama adii portionii ija keenyatti mul'atudha jechuudha. It is a dense protective white covering that physically support the internal structure of the eye. Sclerian caasaa jabaa ta'e taaf kan ta'e ija keenya uwwisee kan argamuu fi ija keenya physically caasaalee keessa ijaa balaarraa kan ittisudha jechuudha. It is tough and opaque tissue that serves as eye protective outer layer. Innis caasaa jabaa ta'e fi tissue ija keenya balaarraa eegu yookiin ammoo gara alaatiin laayerii gara alaatiin uwwisee argamudha jechuudha. It is continuous internally with transparent cornea or the eye window. Sclerian yookiin baqqaanni adiin ijaa kun transparentii caasaa ta'e yookiin cornea wajjin kan walitti hidhamudha jechuudha. Yookiin gara keessaatiin corneaatti aanee kan argamu yoo ta'u corneaan scleriaatti aanee yookiin baqqaana adiitti aanee argama jechuudha. Kanaafuu yookiin corneaan eye window isa jennuunitti dhaan walitti itti fufuudhaan kan argamu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Scleriaan gara keessaatiin kan argamu corneaadha. The other is cornea. It is transparent anterior or front of our eye, front part of our eye. Corneaan caasaa ifa dabarsu yookiin transparent kan ta'ee fi ija keenya agartuu keenya gara alaatiin kan argamudha jechuudha. So corneaan ifa gara keessaatti kan dabarsu transparent kan ta'e caasaa ijaati jechuudha. It covers the pupil and iris. Innis corneaan agartuu ijaatii fi iris pigmentii ijaa uwwisee kan argamudha jechuudha. It resembles a lens, contact lens in size and appearance. Corneaani saayiziidhaa fi akkasuma appearanceedhaan yookiin bifaan leensii kan fakkaatu yoo ta'u, the main function is what to refract the light along with the lens. Dalaggaan cornea ifti gara alaatii dhufu yookiin environment irraa dhufu gara leensiitti akka darbu taasisaa jechuudha. Yookiin gara leensii irratti akka balaqqeessa'u kan taasisudha jechuudha. It permits the entrance of light which passes via lens to retina. Innis dalaggaan cornea ifa gara alaatii dhufu gara keessaa akka seenu gochuudhaan leensii irra akka qubatu godha. Leensiin ammoo gara retina irratti akka darbu godha jechuudha ifni kun. It allows light to enter the eye. Kanaafuu walumaa galatti corneaan ifti gara ija keenya akka seenu taasisaa jechuudha. It also well supplied with nerve ending, making it responsive to pain and touch. Akkasuma corneaani narvootaan kan badhaadhe yoo ta'u, innis sababii kanaaf yeroo iji keenya nu dhukkubu yookiin ammoo ija keenya waa tuqan akka response ta'u kan godhu yookiin deebii akka kennu kan godhu nerve ending waan of keessaa qabuuf jechuudha. It rich in nerve end, so it is very sensitive to pain and touch. Corneaani narvootaan waan badhaadhee fi yeroo ija keenya waa dhukkubsan yookiin ija keenya waa tuqan sensitive dha jechuudha. Kanaaf baay'inaan sensitive waan ta'eef nerve ending hedduu waan of keessaa qabuuf jechuudha. The second one is middle layer. Inni lammaffaan layerii jidduu keessa ijaati. The middle layer consists of iris, pupil, lens and the choroid. Middle layerin yookiin layerin jidduu keessa ijaa iris yookiin murteessoo ifaa kan jedhamu kan of keessaa qabudha. Akkasuma pupil agartuu ijaa, lens ijaa fi akkasuma choroid qaamman jedhaman kan of keessaa kun caasaalee jedhaman kan of keessaa qabudha jechuudha. Iris is the pigmented colored portion of the eye that is visible externally. Iris kan jennuuni caasaa pigmented ta'e yookiin halluu qabu kan portionii
colored ta'ee fi ijji keenya irratti color ta'ee kan mul'atu agartuun keenya jidduu isaatti kan argamtu alaa yoo laalle kan nutti mul'atu yookiin visible externally kan mul'atudha jechuudha. Its main function is to control the diameter of pupil of the pupil according to light source. Dalagaan irisii ifa gara madda ifa irratti hundaa'uudhaan hamma saayizii pupil yookiin hamma saayizii agartuu keenya kan to'atudha jechuudha. Kanaafuu yeroo iris caasaan jennuun kun hamma ifa irratti hundaa'uudhaan saayizii pupil keenya akka xiqqaattu yookiin akka guddattu kan godhudha, akka bal'attu yookiin akka dhiphattu kan godhudha jechuudha. The second one is pupil. Inni bira agartuudha. Pupil is the small aperture located in the center of iris. Agartuuni caasaa xinnoo gurraattii taate kan jidduu irisiitti yookiin ammoo jidduu murteessoo ifaatitti argamtuudha jechuudha. It allows the light to enter and focus on retina. Pupil yookiin agartuun dalagaan agartuu maalidha? Ifni gara alaatii dhufu kallattii irra gara ijaa seenu kallattii irra raatinaa irra akka qubatu kan taasiftudha jechuudha. The other question number 1, which of the following is the primary function of the eye? Kanneen armaan gadii keessa dalagaa ijaa isa jalqabaa kan ta'e kam jedha? A, to regulate body temperature. B, to transmit visual stimuli to the brain. C, to filter dust from the air. D, to produce tear. So that should be B, to transmit visual stimuli to the brain is the primary function of the eye. Means that the primary function of the eye is to transmit visual stimuli to the brain. So that should be B. And also when you look at other option, regulating body temperature is not related to eye function. And also when you look at option C, dust filtering is done by eyelashes, not eye itself. And also tear produced by lacrimal gland, not eye itself. So that should be B. Question number 2, which external structure of the eye prevent sweat from entering the eye? Caasaalee ala ijaa keessaa dhangala'aan gubbaarraa gadi dhufu yookiin dafqi gubbaarraa gara ijaatti gadi dhufu gara ijaa akka hin seenne kan dhorgu caasaa isa kam jedha? A, eyebrow. B, eyelashes. C, conjunctiva. D, lacrimal gland. So that should be A, eyebrows. Means that eyebrows is external structure of the eye that block or prevent the perspirations from running into the eye that causing irritation. So that should be A. And also when you look at other option, eyelashes filter the dust, not sweat. And also when you look at option C, conjunctiva protect and lubricate the eye, not it does not, but it does not stop sweat. And also when you look at option D, lacrimal gland produce tear, not sweat protection. So that should be A. Question number 3, which structure contains the pacanta and carbuncle? Caasaa ijaa keessaa kan paakantaa fi carnuncle of keessaa qabu caasaa isa kam jedha? A, barbal fissures. B, lateral canthus. C, medial canthus. D, scleria. So that should be C, medial canthus. Means that medial canthus is the structure that contain pacanta and carnuncle. So that should be C. And also when you look at other option, barbal fissure is the opening between eyelids. Lateral canthus at the outer no pacanta, and sclera is the white part of eye that is unrelated. So that should be C. Question number 4, the barbal conjunctiva merges with cornea at the point of what? A, pupil. B, limbus. C, iris. D, lens. Iddoon barbal conjunctiva fi corneaan itti wal tuqan maal jedhama jedha? So that should be B, limbus. So limbus is what? The junction between cornea and the bulbar conjunctiva. So bulbar conjunctiva covers most of the anterior eye, merging with cornea at the limbus. So that should be B. And also other option, pupil is the opening in iris. Iris is color part, not merging point. Lens is located behind the iris. So that should be B. Question number 5, which of the following statement correctly describes scleria?
himoota armaan gadii keessaa iskleeriyaa yookiin baqqaan adii ijaa kan sirritti ibse himni sirritti ibse isa kam jedha inni qajeeloti ibse kam jedha A transparent and vascular, B pigmented and muscular, C dense white and protective covering, D controlled diagonal movement of the eye. So that should be C, it is dense white protective covering. Means that sclera is a dense white visible portion and a protective white covering that physically supports the internal structure of the eye. So that should be C. And also when you look at other option, transparent describing cornea, not sclera. Pigment color is iris, describing iris. Diagonal movement is controlled by oblique muscles. So that should be C. 6. What is the primary function of cornea? Gaafin jafama jedha. Dalagaan cornea kan ta'e cornea ja kan ta'e isa kam jedha. A produce tear, B control pupil size, C support the retina, D refract light entering the eye. So that should be D refract light entering the eye. Kanaafuu dalagaan cornea ifa gara ijaa akka seenu gochuudha jechuudha. Means that the primary function of cornea is to refract light entering the eye. And also when you look at other option, tear produced by lacrimal gland, imman kammandu, lacrimal gland kan jedhamudhaan tannacha lacrimal gland kan jedhamudha. Pupil size yookiin hammi agartuu kan to'atamu murteessoo ifaatiin yookiin irisiidhaan. Retina support is retina supported by sclera. Retina support kan godhu yookiin kan daggafu sclera jechuudha. So that should be D. Question number 7. Which of the following structure holds the lens in place? Caasaalee armaan gadii keessaa leensii iddoo isaatti kan qabu caasaa isa kam jedha. A retina, B iris, C optic nerve, D suspensory ligament. So that should be D suspensory ligament. Means that the suspensory ligament structure is a structure that holds the lens in place, so they attach lens to ciliary body. Suspensory ligament kanneen jennuun caasaalee leensii iddoo isaatti qaban yoo ta'u isaanis leensii ciliary bodytti attach gochuudhaan lensin iddoo isaa akka turu yookiin iddoo isaatti qabu jechuudha. And also when you look at other option, retina receive light, iris control pupil size, optic nerve transmit a signal. So that should be D. Question number 8. When focusing on near object, the lens yeroo wanta dhiyoo jiru laallu lensi maal ta'a jedha. A become bleaches, B become flattens, C become oblique, D moves forward. So that should be A become bleaches. Means that when focusing near objects, the lens become bleaches, which increase refraction. Yeroo wanta dhiyoo nutti meeshaa nutti dhiyoo jiru tokko laallu lensin bleejita yookiin walitti dhiphata jechuudha. Kun ammoo refraction akka dabalu godha. So that should be A. And also when you look at other option, the lens become flattened for vision, distance vision. Lensin ija kan flat ta'u yookiin kan bal'atu kan diriiru yeroo wanta fagoo jiru ilaalluudha. And also lensin ni kottoofata kan jennu yookiin oblique kan ta'u contract yeroo inni ta'utti kan ibsu contraction ibsa malee yeroo wanta dhiyoo jirru miti kan onnaa ta'u. Lens does not move forward. So that should be A. Question number 9. Which external structure distributes tear across the eye surface? Caasaalee ala ijaa keessaa imimmaan dirra ijaa hundarra akka faca'u kan godhu yookiin keessa ijaa hunda keessa akka faca'u kan godhu dirra surface ijaa keessatti akka irra akka faca'u kan godhu caasaa isa kam jedha. A eyelashes, B eyelid, C conjunctiva, D sclera. So that should be B eyelids.
Means that eyelids is external structure of the eye that distributes tear across the eye surface when blinking spread the tears. Kanaafuu qolli ijaa yeroo dunuunfannu yookiin libsannu imimmaan dirra ijaa hundarra akka faca'u godha jechuudha. And also when you look at other option B, eyelashes filter the dust, not distribute the tear. Conjunctiva protect, does not distribute the tear, and also scleria support, it is structural support, so it does not distribute the tear, so that should be B. Question number 10, the lacrimal gland is located in the gaafin kurnafa maal jedha. Lacrimal glandin eessatti argama jedha. A, center of the eye, B, behind the retina, C, lower inner corner of the eye, D, upper outer corner of the orbit. Lacrimal glandin eessatti argama kan jedhuuf, so that should be D, upper outer corner of the orbit. Kanaafuu lacrimal glandin ka imimmaan maddisiisu boolla ijaa gara olitti argama jechuudha. Means that the lacrimal gland is located in the upper outer corner of the eye orbit. And also when we look at other option A, center of the eyeball is vitreous chamber. It is not lacrimal gland. Behind the retina is optic nerve, and also lower inner corner of the retina contains of the eye contains trochanter. So that should be D. Question number 11. Which statement correctly describe conjunctiva? Gaafii kudha tokkoffaa maal jedha? Himoota armaan gadii keessaa conjunctiva qajeelatti kan ibse hima kam jedha? A, thicker muscular layer, B, pigmented layer of the eye, C, thin transparent membrane, D, layer that refract the light. So that should be C, it is a thin transparent membrane. Means that conjunctiva is a thin transparent continuous membrane that is divided into two portions such as bulbar conjunctiva and the bulbar conjunctiva. Kanaafuu conjunctivan caasaa membrane haphii ifa of keessa dabarsitu portionii lamatti kan qoodamtu isaanis bulbar conjunctiva fi bulbar conjunctiva kanneen jedhamanidha jechuudha. And also we look at other option A, conjunctiva is a thin transparent membrane. It is not thick muscular, and also pigmented is describing iris, not conjunctiva. Refracts light described cornea or lens, not the conjunctiva. So that should be C. Question number 12. What is the function of lacrimal gland? Gaafii kudha lammaffaan maal jedha? Dalagaan xannacha lacrimal gland jedhamu maalidha jedha? A, to drain the tear, B, to produce tear, C, to control eye movement, D, to filter the dust. So that should be B, to produce tear. Means that the function of lacrimal gland is to produce tear. And also when we look at other option A, to drain the tear is done by drainage is done by trochanter. And also when we look at option C, to control eye movement is controlled by extraocular muscles, or it is done by extraocular muscles. And also to filter the dust is the dust filtering is done by eyelashes. So that should be B. Question number 13. Which of the following describe the primary function of eyeboros? Kanneen armaan gadii keessa dalagaa nyaara ijaa kan ibse isa kam jedha yookiin dalagaa nyaara ijaa kan ta'e kam jedha? A, to prevent fluid running into the eye, B, to line the inside of the eyelids for protection, C, to control the diagonal movement of the eyeball, D, to distribute the tear across the surface of the eye. So that should be A, to prevent fluid running into the eye. Means that the primary function of eyeboro is to prevent fluid running into the eye and to shade them from sunlight. So that should be A. And also when we look at other option B, to lie inside the eyelid for protection is the role of bulbar conjunctiva, not eyeboro.
And also when you look at option C, control diagonal movement of the eyeball is done by oblique extraocular muscles, not by eyebrows. And also when you look at option D, to distribute tear across the surface of the eye is done by eyelids, not eyebrow. So that should be A. Question number 14. What part of conjunctiva lies inside the eyelids? Caasaan conjunctiva qola ijaa keessa diriiree argamu gara keessaatiin keessa diriiree argamu isa kam jedha? A. Barbal conjunctiva. B. Palbar conjunctiva. C. Limbus. D. Cornea. So that should be B. Palbar conjunctiva. Means that palpebral conjunctiva is a part of conjunctiva that lies inside the eyelids. So that should be B. And also when you look at other option, bulbar conjunctiva, it covers the anterior eye. Limbus is border between cornea and sclera. Cornea transparent to the front of, it is a transparent front of part of the eye. So that should be B. Question number 15. Which of the following structure found in medial canthus? Caasaalee armaan gadii keessaa medial canthusin keessatti argamu caasaalee isaan kam jedha? A. Lacrimal gland and the lateral canthus. B. The fat cushion and the orbital bone. C. The caruncle and the pachyantha. D. The barbal conjunctiva and the limbus. So that should be C. The caruncle and the pachyantha are the two structures that found in medial canthus. Means that the medial canthus or the inner corner of the eye contains pachyantha, which is drained tear into the lacrimal system, and caruncle a small fleshy mass with sebaceous gland. So that should be C. And also we look at other option. Option A, lacrimal gland and lateral canthus are the lacrimal gland is found upper outer orbit of the eye, and the lateral canthus is the outer corner of the eye. And also we look at option B, fat cushion and orbital bones is the to protection the part that protect our eyeball. Conjunctiva and the limbus is these are the own anterior surface of the eye. So that should be C. Question number 16. Which structure is specifically responsible for drainage to into lacrimal system? Caasaalee armaan gadii keessaa imimmaan gara lacrimal systemitti akka yaa'u kan to'atu yookiin responsibility kan qabu isa kam jedha? A. The pachyantha. B. The limbus. C. The caruncle. D. The barbal fissure. So that should be A. The pachyantha. Means that the pachyantha are two small openings that allow drainage of the tear into the lacrimal system. So that should be A. And also when we look at other option, limbus is a border between cornea and the sclera. And also when we look at option C, the caruncle is a small pink nodule that medial canthus. And also when we look at option D, the barbal fissure is the opening between the eyelid. So that should be A. Thank you for watching this video. Don't forget like, subscribe, share, comment Ali Science YouTube channel. Video kana waan dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Garuu wanti isin dhaggeeffachuun qabne maalidha? Video kana warri like hin godhin ammoo like gochuun, akkasuma Ali Science YouTube channel subscribe gochuun, warri subscribe hin godhin ammoo subscribe gochuun maatii Ali Science YouTube ta'uu dagatinam. Akkasuma karaa Telegram fi akkasuma karaalee social media kamiinuu wali share gochuun dagatinam. Yeroo itti tutorial party 13ffaa qabadhee hanga dhufutti yeroo gaarii sinaa ta'u. If you have any question or suggestion or comment, please write under comment. Gaaffii yoo qabaatan yookiin komii yoo qabaatan yookiin yaada qabaatan karaa commentii naa barreessuun dagatina. Yeroo itti party tutorial party 13ffaa qabadhee hanga dhufutti yeroo gaarii sinaa ta'u. Galatooma. Welcome back again.